Lachaa jirra kottaa asiniin ja'a. Kallachumaan waa'ee kaargoo isinitti odeessuu fi baay'ee baay'ee ulfaataadha. Guyyaa biraa walitti deebinee taphanna malee. Indaganaa isa asitti achitti biyya alaatti ashagannee fidanne as Itoophiyaa gaafa galu mukukkutanii jechaadha. Mukukkutanii tokko lama jedhanii ishee minxirsanii elekino nuti reeffinnee buufna. Akka kanaatti isinii ashagocha kukkutanii tokko lamaan keessaa yaasanii jecha. Ilaalanii fattashanii keessa dammoo kaargoo jechaadha. Dhugaa ijoolleen erga kootii jechaadha. Luka keessan irraatii caammaa baasaati. Luka keessan duwwaa isaatiin koottaa caammaatiin nufiinaa. Keessa baay'ee qodaan immoo jecha qodaan tokkoon isaa uffata bittanii yoo keessa uffata haaraa sana irratti waraqanni jiraate inni birrii isin kaffalchiisa jecha hooma qodaa bittaniyyuu wanta ta'e shittoo osoo bittan keessaa waraqaa isaa babaasaa malee waan haaraa akka addisiitti bittu jechaadha. Amma kanatti ani kana kana duwwaa isheetti jechaadha. Achuma keessa gatii achuma keessa qodaa kana gadi baasuuf naannoo 6,500 jechaadha ni kaffalee. Kanaafiyyuu inni achiitti asiin gad erge immoo naannoo 30,000 ta'a jecha. Kanaafiyyuu ijoolleen kaargoo ergitan hin ergiina birrii keessan qaba akootaati bitaa shiniin jaa elekino kukkufee elekino akka kanaatti finnee as geessisnee addana kana jira shiniin jaa. Elekino akkuma agartan keessa jira hirriba almost hirriba lafaa olii reef ka'a baay'ee da'ameera. Keessa elekino kana fakkaate isiniin jedha mana faazarii qofaatti mana gaxariitti jechaadha as fide manni kun katamaa ganaa eebbifama jira ta'eef kanaaf fide asitti buusee amma immoo deebiseen gara katamaatti achi geessa isin jira. Keessa kana fakkaataa baay'ee tokko isin jaalladha isin kabaja isin jira. Sekin immoo naannoo gara isheetti yaaddu qalamaa jirti. Argaa jirtu. Kana kallachi kaargoo kanuma isiniin jaa baay'ee isin jaalladha isin kabaja malee kaargoo hin ergina dhugaa erga kooti baay'ee otoo haalli naa mijate haala daataa waayifaayi fi naa danda'ame haala jiru hundumaa otoo nuuf erginu baay'ee deessu maaliif baay'ee tokko rakkisaa jecha kaargoo erguu jechuun maxiisa erga kooti ani naannoo 10,000 oli ajjechaa kaanii baasee Haadha kottamsii ta'uu fageenya na dhoowweef malee si yaaduun dhiifne haadha koo maaliin godhaa garuu fageenya tahamaatu nagaan ta'i fageenya na dhoowweef malee. Si yaaduun dhiifne ayyoo koo maaliin godhaa garuu fageenya tahamaatu nagaan ta'i bifa ijoollummaa keetii na guddisuudhaaf fixee utuu sin dabrin dabruuf deemta. Haadha kottamsii ta'uu bifa ijoollummaa keetii na guddisuudhaaf fixee utuu sin dabrin dabruuf deemta. Haadha kottamsii ta'uu fageenya na dhoowweef malee si yaaduun.